Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya kanneen channel Afrikaa Samsung irratti nu hordoftan. Egaa nageenyi keenya bakka jirtan hundattis nu qaqqabu. Tole egaa hordoftoota keenya barnoota keenya kanarraatiin walitti deebinee jirra. Egaa barnoota keenya kanarraa keessatti qubee afaan arabaa jechuudha yeroo jalqaba irraa barattan yookiin immoo quraana jechuudha afaan arabaatiin yeroo jalqaba irraa barattan akkamitti akkasiin salphatti barachuu dandeettan isinitti agarsiisa. Hamma xumura viidiyoo kanaatti daawwachuudhaan afaan tura kanneen jalqabaaf gara channel Afrikaa Samsung haala dhuftan barnoonni keenya tole channel keenya subscribe godhaa viidiyoo keenya kan daawwattan yoo jaalattan like godhaa hiriyoottan keessaniifis qooda isin jedha gaaffii fi yaada qabdan koomentii irratti nuuf katabaa. Egaa aappii tokko nu barbaachisa. Aappii kana iddoon isin argattanii descriptionii viidiyoo kanaa jala isiniif kaa'aa. Linkii isaa irra tuquudhaan kallattiidhaan deemtanii Google Play Store keessanirraa buufachuu dandeettu. Warroonni kallattiidhaan Google Play Store irratti search gootanii buufachuu barbaadan immoo Quraanstart jettanii yoo barreessan salphatti ni argattu sin jedha. Egaa erga buufattanii xumurtanii booda maal gootu al tokkoof aappii kanarratti ni cuqaaftu. Tole sana booda erga aappii kanarratti haala kanatti cuqaaftanii booda asirraa afaan Ingiliishii yookaan ni filattu. Sana booda iddoo kanarratti maqaa keessan katabdu. Erga katabdanii booda maal gootu iddoo seef jettu kanarratti al tokkoof ni cuqaaftu. Sana booda salphamatti haala kanatti isiniif banamaa jechuudha. Erga haala kanatti isiniif banamee booda maal gootu jala kanarraa kontiinuu kan jettu kanatti ni cuqaaftu. Sana booda banamee isiniif xumuramee jira jechuudha. Barachuudhaaf ammoo haala kanatti fakkeenyaaf haala kanatti asirratti yoo kilik gootan takka takkatti haala kanatti isiniif banama jechuudha. Ni agartuu yaada. Isteepii kanneen hunda isaa irra deemtanii jechuudha. Salphatti haala kanatti dubbisuu dandeettu jechuudha. Fakkeenyaaf isa kanarratti yoo kilik gootan haaluma duraatti isiniif baasaa haala duraatti irra deemtanii sirriitti ilaaluu dandeettu jechuudha. Fakkeenyaaf al tokko duubatti isin deebise A fi I maal kanarratti jechuudha. Asirratti jechuudha. As aan isa kam akka ta'e iin isa kam akka ta'e isin agarsiisa jechuudha. Aan maaliif A ta'e iin kun ammoo maaliif I ta'e ni garsu sarara gubbaan argamu jechuudha. Sarara xiqqoo gubbaratti argamu kun A yookiin ammoo isa A jedhamu. Fakkeenyaaf I yoo jenne ammoo isa jalatti argamu uun isa kana jechuudha. Ammoo haala kanatti isin barsiisa jechuudha. Salphatti haala kanatti ilaaltanii barachuu dandeettu isin jedha. Egaa wantoota garaagaraa jijjiirachuudhaaf ammoo maal gootu asirra siitiin kanarra ni dhuftu. Maqaa keessan iddoo kanatti cuwaasuudhaan maqaa keessan jijjiiruu dandeettu. Maqaa keessan kan duraa maqaa barbaadan sanatti katabdanii iddoo seef jettu kanatti kilik gootu jechuudha. Ammoo afaan jijjiirachuudhaaf iddoo change the language iddoo jettu kanatti kilik gootanii afaan barbaadanitti jijjiirachuu ni dandeettu. Tole egaa hordoftoota keenya haala kanatti yoo sirriitti hordoftanii jala deemtanii hordoftan jettan irraa fayyadamtuu dhabdii qabaa ilaalaatii sirriitti irraa fayyadamaa. Egaa hordoftoota keenya barnoonni keenya kanarraaf qabannee dhufe kana fakkaata hanga barnoota biraatiin deebinee ol geenyutti waan nu daawwattaniif galatoomaa yeroo gaarii isiniif haa ta'u.